Welcome to Grade 9 Geography Unit 1 Part 2. Baga nagaan kara barnoota Geography kutaa sagalaffaa yuunitii takkaffaa paartii lammaffaa nagaan dhuftan. So osoo barnoota keenyatti hin seenin dura gaa subscribe all godhachuu qabdanii, akkasumas like, comment, share gochuu qabdan gaa hiriyoota keessanii fi akka barattoota hedduu bira gahu jechuudha. So gaa ifa gan waliin jenne booda gaa kara leessanii ta'ee irraa hojii aana jechuudha. So today we start with 1.13 branches of geography. So dameelee geography wajji ilaalla jechuudha. Okay. You have studied the definition of geography and you have considered its scope. Next, you will learn about the main concepts of geography and its branches. So, the two main parts are physical geography and human geography. So, geography ga damee guutuu bakka lamatti qoodda qoodna jechuudha. Physical geography fi human geography jennee bakka lamatti adda qoodnee jirra. Okay. So gaa physical geography and human geography jennee bakka lama qooddannee jirra. Okay. Okay, let us start with physical geography. So physical geography irraa eegalla. Physical geography study the distribution of natural feature of the world. So gaa physical geography gaa kan inni xiyyeeffatu waa'ee qo'annaa gartee uumama faffaca'iinsa uumama addunyaa kana kan qoratu, kan inni akka climate, haala qilleensaa, haala qilleensaa jechuun haala jijjiirama qilleensaa addunyaa guutuu jechuu, akkasumas land forms, akkaataa uumama lafaa, soil, waa'ee biyyee, vegetation, mukkeen jechuudha, mukkeen magariisoo, surface drainage system, sirna geejjiba, sirna yaa'insa bishaan lafarraati, water resource, qabeenya bishaanii, akkasumas animals, qabeenya bineensota kan ilaallatu jechuudha. So physical geography gosa fiildii yookaan damee geography, sabdisippiliinii geography kan akkaataa faffaca'iinsa qabiyyeelee uumamaa kanneen akka jijjiirama qilleensaa, uumama lafaa, biyyee, mukkeen magariisaa, akkasumas yaa'a laggeenii garaagaraatii fi maddoota bishaanii yookaan immoo humna qabeenya uumamaa bishaaniitii fi humna qabeenya uumamaa kan bineensotaa kan ilaallatu ta'uu isaati jechuudha. Waa'ee kanaa kan qoratu ta'uu isaati gabaabumatti physical geography jechuudha. These branches of geography also considers the cause, effect and interaction of these feature. So gaa asirratti maal jee, branchii damee ji'oogiraafiidhaa kun waa'ee sababoota garaagaraa kan qabeenya uumaa kan immoo addunyaa irratti taatu, akkasumas miidhawwan garaagaraa kan taasifamtuu fi walitti dhufeenya featureoota yookaan immoo tokko tokko qabiyyeelee gartee addunyaa kana gubbaa jirtu kan hunda kan qoratu ta'uu isaati jechuudha physical geographyn. So this is example of feature of physical geography. Physical geography further subdivided into more specialized fields of study as follows. So gaa physical geography kana akka caaseffama kana kan caaseffame ta'uu isaati. Qona physical geography gubbaa jiru kana bakka meeqa qoodame? Geomorphology, geomorphology, climatology, biogeology, oceanogeography, soil geography kanaa jechuudha. Physical geography maddoota yookaan ilmaan gurguddaa abbaa meeqa jalaa qaba? Takka, lama, sadi, afur, shan jalaa qaba jechuudha. Physical geography ilmaan gurguddaa if danda'e shan jalaa qaba gaa. Geomorphologiin tokkoffaadha. Climatologiin isa itti aanoo ta'u, biogeographiin immoo isa itti aanoo ta'u, akkasumas oceanogeographiin akkasumas soil geographiidha jechuudha. So biogeographiin immoo ilmaan lama qaba. Phytogeography and zoogeography. So zoogeography fi phytogeography kan qabu gosa damee physical geography kan biogeography jedhamu kanaa jechuudha. Okay. Look, this biogeography and also soil geography and also oceanogeography, geomorphology, climatology. This is the categorization of the above. Akkuma gubbaate jechuunis physical geography gidduu kaanii lama gamanaan kaanii, lama gamanaan, sadi gamanaan kaanii jechuudha. Isuma kana jechuudha, caasifuma kana bifa kanaan kaanii jechuudha, definitionii jala kaaniiti gaafa kun. Okay. When we come to biogeography, biogeography deals with the distribution of plants and animal. One part of biogeography deals with patterns of vegetation growth in relation to climate. Gosni damee biogeography kun gosa damee geography kan waa'ee akkaataa faffaca'iinsaa fi babal'atiinsa mukkeenii akkasumas bineensota, akkasumas gaheen biogeographiin irratti xiyyeeffatu akkaataa patternii yookaan immoo magariisa yookaan wal horiinsa vegetationii, vegetation growth, mukkeen magariisaa jechuudha, lafaa uwwisanii argaman, guddina isaanii, akkasumas walitti dhufeenya biqiloonni magariisaan kun climateii yookaan immoo haala jijjiirama haala qilleensa naannoo isaanii wajji qaban jechuudha. Akkasumas biyyee, waa'ee biyyee naannoo tokko keessa jirtu kan qoratu, akkasumas human activity, sosochii uummataa jechuudha. Kataa jiru jireenya uummataa, akkasumas it is also known as phytogeography. So ammas maal jama? Phytogeography jama je. There is also another parts of biogeography that study why certain animals live in one region and not in other. Kana jechuudha. In addition, it investigates the migration of animals and the factors that affect their movement. So faffaca'uu yookaan immoo bakkaa bakkatti godaaniinsa bineensotaati irratti kan xiyyeeffatu jechuudha. Akka sanii fi ammas taateewwan isaan bakkaa bakkatti isaan ooftu. Miidhaa yookaan immoo hindranceii, obstacleii naannoo san jiraachuu isaan kuttee isaan ooftu hunda kan qoratu ta'uu isaati jechuudha. So this area of study is called what? Zoogeography. Kan waa'ee bineensota akkaataa faca'ina isaanii irratti xiyyeeffatee, akkaataa jiru jireenya bineensota irratti xiyyeeffatu zoogeographydha jechuudha. So soil geographynis bifa kanaan waa'ee biyyee qorata. Oceanogeographyn immoo waa'ee garboowwan gurguddaadha qorata. Geomorphologyn immoo waa'ee jiyooloojiiti kan inni qoratu jechuudha. Climatologyn immoo waa'ee qilleensa, haala gartee meteoroloojii biyyaa kanaa haasa'u jechuudha climatologyn jechuudha. Okay, B, human geography. Okay, Human geography studies the distribution and the influence of human aspects of our world, including culture, population settlement, economic activity, and political system. Look, gosti human geography yookaan immoo geography namaa human geography jedhamu kun gosa damee physical geography dha, gosa damee human geography dha kan waa'ee maalirratti xiyyeeffatu? Akkaataa jiru jireenya uummata addunyaati jechuudha. Fakkeenyaaf, aadaa uummatichaa, akkasumas okay, human geographynis gaa akkaataa aadaa uummataa jechuudha. Aadaa uummata addunyaa, akkasumas qubannaa population yookaan immoo uummataa, akkasumas economic activity jechuudha. Sosochii dinagdee hawaasa addunyaa, akkasumas political system, sirna siyaasaa uummata addunyaa hunda kan qoratu human geography dha jechuudha. So akkuma figure kana gubbaa garuu human geographyn ilmaan meeqa of jalaa qaba? Takka, lama, sadi, afur, shan, jaha. Human geography ilmaan jaha jalaa qaba jechuudha. So cultural geography tokko waa'ee cultural geography kan akkaataa aadaa uummata addunyaa qoratu jechuudha. And also the second is population geography kan uummata addunyaadhaa, akkaataa uummata addunyaa qoratu, akkasumas economic geography, geography waa'ee dinagdee addunyaa, dinagdee uummata addunyaa qoratu jechuudha. Akkasumas political geography, so gosa damee geography kan waa'ee siyaasaa addunyaa qoratu jechuudha. Akkasumas urban geography, geography waa'ee magaaleenii, waa'ee magaalaa garaagaraa kan addunyaa gubbaa jirtu qoratu jechuudha. Akkasumas historical geography, akkasumas gaa gosa damee geography kan waa'ee seenaa addunyaa qoratu jechuudha. So haala kanaan caaseffannuu isaa jira jechuudha. As jalatti immoo definition isaati wajjin yookaan ibsa isaati wajjin kan kaa'e jechuudha. Human geographyn gaa gama asitti qaba, gama asitti qaba jechuudha, ilmaan jaha qaba. So cultural geography, cultural geography examines the distribution and the interaction of culture, including people's beliefs and custom. So gaa cultural geography gaa akkuma beekamu gosa damee geography kan waa'ee aadaa, akkaataa faffaca'iinsa aadaa uummata addunyaa, walitti dhufeenya aadaa uummata addunyaatii fi keessattuu gartee amantii uummataa, amantii uummata naannoo addunyaa gubbaa jiru fi akkasumas duudhaa jechuudha, customs, amantii fi duudhaa safuu hawaasaa jechuudha. Kana hunda kan laallatu, kan qoratu gosa damee cultural geography kana jechuudha. It also examines the movement, expansion and interaction of culture on the surface of the earth. Akkasumas maalirratti xiyyeeffatti? Maalirratti xiyyeeffata cultural geographyn? Faffaca'iinsa, babal'atiinsaa fi akkasumas walitti dhufeenya aadaan uummata, aadaan uummata addunyaadhaa lafarra faffaca'iinsa isii kana qoratu jechuudha. Babal'atuu isii, bakkaa bakkatti, bakkaa bakka socho'uu, biyya takka irraa biyya takka socho'uu, akkasumas walitti dhufeenya aadaan addunyaa guutuurra jirtu, aadaan dhala namaa addunyaa gubbaa jirtu isi qabdu hunda kan qoratu gosa damee ji'oogiraafii kan cultural geography jedhamu kana jechuudha. So in the case of population geography, population geography waa'ee kam qorata? Population geography is concerned with population distribution and the factors affecting it. Population geography gaa kan inni qoratu, kan inni irratti xiyyeeffatu akkaataa faffaca'iinsa uummata addunyaa, akkasumas dhiibbawwan yookaan immoo taateewwan faffaca'iinsa uummata addunyaa irratti yookaan immoo qubatiinsa uummata addunyaa irratti dhiibbaa uumtu jechuudha. Kana kan qoratu jechuudha. So dhiibbaa akka namni jireenya namaa inni gootu jechuudha. Qormaata jechuudha, qormaata. distribution factors. Factors jechuun qormaata jechuudha. Waan si qoru jechuudha. Waan gartee si qoree si cinqu jechuudha. Kan hunda kan qoratu jechuudha. So it also deals with the birth and death rate. Akkasumas kan maal population geography maal maal irratti xiyyeeffata? Hamma dhalatu, hamma addunyaa guutuu gubbatti hamma namoota dhalatu, akkasumas hamma nama du'u addunyaa guutuu kan qoratu yoo ta'u, akkasumas caasaa gartee uummata addunyaa, population structure, caasaa uummata addunyaa kan qoratu, population movement, sosochii uummataa bakkaa bakkatti taasisa, and household size and other related statistical data. Gartee hamma household size, hamma tokko tokko manneen hawaasaa jechuudha. Manneen hawaasaa hamma mana meeqa, manni meeqa akka jiru jechuudha. Naannoo tokko keessa, aanaa tokko keessa manni meeqa akka jiru tokko tokko maatiiwwanii kan qoratee irratti xiyyeeffatu jechuudha. Akkasumas data gartee statistical data jedhamu, lakkoofsa uummataa jechuudha. Lakkoofsa uummataa irrattis kan xiyyeeffatu isa kanaa jechuudha. Population geography kana. Inni itti aanu economic geography dha. Geography waa'ee dinagdee addunyaa qoratu kuni. So economic geography, it study production, consumption, exchange, the spatial distribution of goods, then service and the factors affecting them. Maal irratti xiyyeeffata? Wantoota akka wantoota garaagaraa kan uumaman, ifa uumaman booda immoo consume kan ta'an yookaan immoo kan itti fayyadaman, exchange yookaan immoo wal jijjiirraa jechuudha. Exchange maallaqa kun maallaqa maallaqaatti wal qabata jechuudha. Maallaqa addunyaadhaa jechuudha. Wal jijjiirama sharafa alaata jechuudha. Sharafa exchange. The spatial distribution of goods, akkaataa dhiyeessii meeshaalee barbaachisuudha jechuudha. Meeshaalee jireenya namaatiif barbaachiftu, nyaata, meeshaalee ijaarsaa ta'uu danda'a, uffata garaagaraa jechuudha. Spatial distribution of goods jennaan walii galatti. Akkasumas service, tajaajila garaagaraa kan hawaasni argachuu qabu sanii fi factors affecting them. Factors affecting them isa kanaaf maali? Factors yookaan immoo taateewwan akka wanti kun hin raawwatamin taasisu jechuudha. Political geography akkuma beekamu kan waa'ee siyaasaa qoratu jechuudha. Political geography deals with the distribution of political system. Akkaataa faca'insa sirna politikaa addunyaa, akkasumas the ways people use them to exercise power and make decisions. Akkaataa uummanni aangoo ifii qabutti fayyadamee murtee ajaa'ibaa ta'e murteeffatuu danda'u jechuudha. It is also study topics such as changes in political boundaries. Akkaataa jijjiirama political boundary yookaan immoo daangaa siyaasaa jechuudha. Akkasumas problem of political instability, rakkoowwan siyaasaa jechuudha. Rakkoowwan siyaasaan gartee imbalance ta'e yookaan immoo siyaasaa dhaabbattuu yookaan sirni dimokiraasii dhaabbataan lafa bu'uu dhabuurraa, dagaaguu dhabuurraa dhuftu jechuudha. And the patterns of voting, akkaataa filannoodha. Filannoo akkam tokko biyya takka keessa gaggeeffamaa jiru kan qoratu jechuudha. Inni itti aanu maal seete? Urban geography dhagaa. Urban geography dha. Waa'ee geography magaalaati. Urban geography study is the development and characteristics of town. Akkaataa guddina magaaleewwan yookaan caasaa magaaleewwanii, akkasumas city jechuun magaalaa guddoo jechuudha. Magaalaa guddoo pilaana qabdu jechuudha. And the other urban centers. Urban centers yookaan immoo giddugala gabayaa magaalaati jechuudha. Kan irratti xiyyeeffatu jechuudha urban geography. It also investigate where different groups live within a city, why and where systems develop. Akkaataa walitti dhufeenya yookaan immoo faffaca'iinsa rukkina uummanni magaalaa isa keessatti heddummaatee jiraatu san hunda kan qoratu jechuudha jechuudha urban geography. Inni dhumaa maali? Historical geography dha. Ji'oogiraafii waa'ee history yookaan seenaa addunyaa qoratu jechuudha kun. Historical geography, it is the study of geography of the past and how place, regions and the patterns of human activity have changed over time. Historical geography kun maal irratti xiyyeeffata? Akkaataa dagaagina ji'oogiraafii yookaan ji'oogiraafii isa dabreetii fi amma hawaasni maal keessa jira, naannoo garaagaraa ijaaramiinsa yookaan caasaan naannoo garaagaraa duraan akkam ture, amma akkamirra jira, akkasumas sosochiin hawaasa dabree, hawaasa generation dabree akkam ture, amma generation amma haaruu jiru kun immoo maalirra jira, maal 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 jijjiiramaa jira, jijjiiramoonni gartee taateewwan yookaan immoo sosochiin uummataa qaroomina irraa wal qaroomina garaagaraatiin wal qabatee jechuudha. Jaarraa 2 dura, 3 dura waan wantoonni jiruu fi har'a wanni jiru garaagaraa jechuudha. So wantoota garaagaraa kan addunyaa guutee keessatti jechuudha jijjiirame kana jechuudha, dhalootaa dhaloota jijjiirame kana kan qoratu jedhamu jechuudha. Historical geography jedhamu jechuudha. Maaliif wantoota garaagaraa kan naannoo keessa kan yeroo jijjiirte, kan teekinooloojii jijjiirtee jiraami, kana hunda kan walitti qabee qoratu gosa ji'oogiraafii kan historical geography jedhu kanaatu lafa nu kaa jechuudha. Okay, 1.2. So 1.2 jalqabna. Okay, location, size and the shape of Ethiopia. Argama, hammaa fi boca Itoophiyaa kan yookaan laallachuudha. Okay, 1.21, location of Ethiopia. Okay, a location is a place where a particular point or object exists. Location yookaan argama jechuun bakka wanni takka, pointii wayii takka yookaan pointiin objectii takka itti argamtu jechuudha. In spatial distribution, every place has its own particular location in relation to its surroundings. Akka spatial distributionitti jechuudha, tokko tokkoon lafa, tokko tokkoon lafaa jechuudha, particular location yookaan immoo argama mataa ifii qabdi jechuudha. Maal goone, yeroo surrounding yookaan immoo waan isa moggaa jiru wajji wal bira qabnee yeroo yaamnu yookaan yeroo ilaallu, particular location yookaan tokko tokkoon objectoota yookaan tokko tokkoon biyyaa, tokko tokkoon lafaa particular location mataa ifii qabdi jechuudha. Wantoota isa moggaa jiru wajji wal dorgomsiifnee yeroo ilaallu jechuudha. Okay. In geography, geography keessatti jechuun, the term location is much more abstract concept than what an ordinary person knows. Geography keessatti egaa termiin location jedhamtu tun, termiin location jedhamtu tun termii baay'ee yaada abstract ta'e qabdu ta'e jechuudha. Termii yaada abstract ta'e qabdu tan jechuudha, yaada ajaa'ibaa, yaada gartee namoonni ordinary person yookaan immoo namoonni waa'ee ji'oogiraafiidhaa hin hubanne qabanii oliiti jechuudha. Location jechuun waa hedduu bakka buutee ji'oogiraafii keessatti jechuudha. Kana himuu barbaadeeti asitti inni. Okay, this important term is usually expressed in two ways. So ka termiin barbaachiftuun armaan olitti dubbanne tun karaa lamaan ibsamte jechuudha. Relation, relative location and absolute location. Maal jennee yaamna? Relative location and absolute location jennee yaamnaa jechuudha. So let us start with A. Relative location of Ethiopia. So relative location refers to the position of a place in relation to the location of other geographic feature. So relative location egaa location yookaan argama tokko kan bakka takka yookaan kallattii waan tokko jiru irratti hundoofne keenya jechuudha. So argama keessuun maal jedhama? Relative location jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf, waan isa moggaa jirutti hundoofne Lafa takkaaf bakka yookaan kallattii isiin itti argamtu yoo himnu relative location jechuudha. Okay, relative location can be expressed in two ways, namely vicinal location and geological location. So, vicinal location shows the location of a country in relation to neighboring countries, while the strategy, also known as natural location, describes a country location in reference to water bodies and the land masses. So, kanaga bakka lamaa kana qoodame jechuudha. Relative location kuni gosti vicinal location kun gosa locationii kan biyya takka biyya ollaa isii ta argama biyya takka biyya ollaa isii irratti xiyyeeffate, biyya ollaa isii dhalaaltee biyya ollaa isiitirraa tilmaamtu jechuudha. Yookaan lafa keessa jechuudha. Inni biraa immoo natural location kan jedhamu jira. Natural location kun yookaan immoo geological location kun gosa location kan gartee dirree bishaaniitii fi yookaan immoo land massii yookaan immoo naannoo murtoosuu gartee natural location beekamtu sana ta'uu isaati jechuudha. Okay, when we come to with vicinal location of Ethiopia, Ethiopia is landlocked country that is surrounded by 6 neighboring countries. So gaa Itoophiyaan landlocked country jedhamti jechuudha. Sababni isiidha biyyoota ollaadhaa jahan daangafamtee jirti, jahan marfamtee argamte jechuudha. So tanaaf landlocked country taate jechuusin kallattii hundaanuu biyyoota ollaatiin marfamuusi. So this is the example of vicinal location of Ethiopia dha. Teebiliin kun kan isiin bakka buutu, kan isiin himtu maal seete? Bordering country. Biyyoota Itoophiyaa tana itti naannessan jechuudha. Biyyoota Itoophiyaa kana Itoophiyaa daangeessanii. Shared boundary length in kilometer. Daangaa waan kiiloomeetira daangessituu jechuudha. Kun immoo Itoophiyaa is found, bakka Itoophiyaan found jechuun bakka argama. Fakkeenyaaf Jibuutii yoo fudhanne, tokkoffaa kiiloomeetira 310 daangessite jechuudha. West of Jibuutii jechuudha. Itoophiyaan eessatti argamti? West of Jibuutiitti argamti jechuudha. Dhiha Jibuutii irraa kara dhihaa jechuudha. Jibuutiin kara bahaatii mire? Itoophiyaa keessa teenyee Jibuutii yoo kallattii himne, isiin kara bahaati. Jibuutii keessa teenyee immoo Itoophiyaa yoo kallattii direction isiidhaa himne, kara dhihaati jechuudha. So haala kana haala kanaan Eertiraanis kiiloomeetira 840 itti marsitee argamte jechuudha. Okay, egaa haaluma kanaan Eertiraa kiiloomeetira south of Eertiraadha. Itoophiyaan kan argamte jechuudha yeroo Keeniyaa Eertiraa teessu. Keeniyaa dhufte immoo Keeniyaa sadaffaa kanarratti jechuudha. Kiiloomeetira 760 nu daangessite jechuudha. Kiiloomeetira 760 nu daangessiti. Lafti isiin nu daangessitu dheeriin lafa isiidhaa jiru kiiloomeetira 760 jechuudha. So north of Keeniyaa jirra nuti amma. Yeroo Keeniyaa kana ilaallu nuti north of Keeniyaa jirra jechuudha. Keeniyaa yoo horam jettee Itoophiyaa keessaa achi ilaalte, kara south yookaan kara kibbaa jirti jechuudha. Itoophiyaan immoo kara kaabaa jirti jechuudha yeroo Keeniyaa keessa ta'e. Okay, afuraffaanis gaa Soomaaliyaan akkasumatti kiiloomeetira 1600 nu daangessiti. Haalaan bal'oodha. So west and north west of Somaaliyaadha jechuudha. Dhihaa fi kaaba dhihaa Somaaliyaa jirraa jechuudha. Akkasumas Sudaanis gaa kiiloomeetira gana qabdi. East yoo Itoophiyaa keessa teenyee Itoophiyaa ilaalle, Itoophiyaan kara bahaa akkasumas karaa kibba bahaa jirti jechuudha Sudaan irraa. So South Sudaan yookaan immoo Sudaan kibbaa kiiloomeetira gana yoo ta'u, north of South Sudan kanaa jechuudha. Akkaataan argama lafaa kuni. So gaa waliigala jechuudha. Akka waliigalatti ilaal, kiiloomeetiroota kana keessa walitti ta'u, akka waliigalatti kan wanni godhu jechuudha. So kun gaa so